Ilma namaa garaa dhadhawataami. An garaa qofaa miti jilbillee narra dhadhawataa. Na jalaa kofuuf deemaa wanni barbaadu. Dhiirti takka gamanaan dhiirti takka gamanaan dhaabbattee yoo maqaa bu'amee. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirra jirtuu kabajamtoota hordoftoota daawwattoota keenya bakkuma jirtanitti nageenya keenya laggeenii fi gaarreen qaxxaamuree keessan haa eegamu jecha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota jaallatamtoota hordoftoota keenya akkam nagaa fayyaa keessanii jirtanii isin egaa qabna alhamdulillah akkuma agartan sagantaa takkaa fi asitti walitti qabamnee namni walitti asitti nu qabellee fannisii haa galatoomu isaatu asitti walitti nu qabee jechuudha. Haflaa namaaf goone haflaa nama gooneef illee isarraa ka dhageettan ta'a isaatu namaaf jechuudha yookaan jaalallee isaatiif haflaa qopheesse. Saniifuu uummanni osoo isin salaamin dura jirzaayiti fi gara fakkaate. Salaamu alaikum jaa daawwattoota bakka takkatti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Bakka daawwattootatti isin himee. Assalaamu alaikum waalaikum isin hin jee. Akkasii daawwattoota keenya qaqqaalii fi gaggaarii fannis akkuma agartan kanatti babbareedee goonee jechuudha. As dhaabbachiisnee qophaa'ee dhaabbatu jira. Maaliif wanni inni kanatti tottolchinee asitti isaaf qopheessinee fageessan taate jaalallee isaa yookaan ammoo qaadhimaa isaa. Ni beekan isaa daawwattoota ni beekan. Eeyyoo sapiraasii godhuuf deemna. Namni jaalallee eega sapiraasii wal godhuu dhiisan namni hedduu ture namni jaallattii mafaa sapiraasii godhaa saayii mafaa saayii faa amma immoo tuyyuu bifa adda ta'e jechuudha. Jaalallee isaa sapiraasii godhuuf asitti argamne jechuudha. Jaalallee isaa maal akka jirtu walumaa kan daawwannu ta'a. Mee amma akka itti qophooftee hunda akka jaalallee kee jaalattaa dhaamsa siif qabdu maal daawwattoota keenya itti fa'u dhaamsi qabdu. Si dura fiinee si fakkaate abbaa manaa dura isaa. Laa rakkoo qabu anumaa isinirra dhiisee bar. Anaa isinii kan natti dubbii. Aruustichi bargaa waa namni godhe ta'a jennee. Garaa dara wata warree. Saniifuu kabajamtootaa fi daawwattoota keenya wanti nan irra qopheeffadhee waan addaati waan akkana jabdu guyyaa kiyya guyyaa kan gammachuudha. Guyyaa lammaffaa na fakkaata dhala lammaffaa. Yeroo duraa dhaladhe dhugaadha ammas namni tana sadii dhalata. Sadaffaa dhalatte moo lammaffaa re'ati? Anuma lammaffaan dhalachuu jira. Sadaffaan ganaa dha. Jiinii muna irra bu'e. Sadaffaa lammaffaa sadaffaa kan gaarii dhala waaqayyo immoo dhala. Saniifuu amma jabinaan dhalachuu jira. Saniifuu daawwattoota keenya qopheeffatee jechuun aruuzaaf qophaa'ee dhufee dhaloota kiyya kan lammaffaa har'a asirraa ka'ee itti fufa waan jirutu na dhaga'ama. Kanaafuu immoo isinis galatooma. Uffataas qayyaradhee uffata duraan bira achi kaa'ee bifa bakka kaa'u dhabe. Gurraacha illee si kaa'u. Namni kun waan diimatee fi miti qabare. Garuu kaameraan kun haa galatu keessa tolchellee. Si bira bula si diimese. Amma gaafa si gaafadhu. Ilmi namaa yeroo fuudhuuf deemu dubartii dubartii gaafadha. Maaltu nama dhaga'ama yaani keessa keetti maal si dhaga'ama? Ni rifattamoo gammachuu si dhaga'amoo akka nama gaddaa fi gammachuu itti hojjette ni rifattamoo akkami akkamitti maal si dhaga'amu jira? Ani gammachuu kiyya guyyaa isaa kana bal'isee ibsuu hin danda'u. Waan takka takka immoo waan gammachuu na godhu jiru irraa isin himuu ni danda'a. Sun tam yoo jettan ilma namaa garaa dhawataami. An garaa qofaa miti jilbillee narra dhawataa. Na jalaa kofuuf deemaa wanni barbaadu. Dhiirti takka gamanaan dhiirti takka gamanaan dhaabbattee yoo maqaa bu'alee utubaa biyya dhalaa ta'uu danda'u. Dachaas baasuudhaaf. Jilbaa akkana jalaa iyyuu jira. Naraatti kuftee foolii kuftee malee. Akkasii haati carraa kan argatte jaalala jaalala rabbitu namaa kenna baga jaalatamte sanii kooti jaalala rabbiidhaan jechuu barbaada. Eenyu namni suni namni inni sapiraasii godhu deemu takkeen immoo jaalalleen isaa jaalatamtuun isaa eenyu? Maqaanumaa himame. Himi himi. Daraartuudha ni beekan nama duraa wal jaalanne dachaasii wal nu barsiise. Daroo teenya jaa isinis jaalala fayyadamti ni beekan hordoftoonni warri na beekan isis nama beekan jeetii yaada. Daraartuu Jawaari isiidhaafin saparaayis kan godhe saparaayis qofa osoo hin taane naaf isiin akka qaama tokko taanu bultii waliin ijaaruudhaaf gama fuula duratti deemuudhaaf yookaan immoo bultii yeroo dheeraa umurii keenya ijaaruuf qophiidhaa aruuza isiitu kanatti waan jiru yaade egaa fulaan kun dhimma waliin godhama. Hinaaffaan nufitti gaafatelleen. Hinaafa warri fuudhin illee fuudhaadha. Warri heerumin illee heeruma. Warri heerumin ammoo tun kan carraa bareedaa yoo kana laa warri karoora yeroo dheertuu qabdan kan sagantaan keessan addaa hin heeruminaadha. Kun ammoo tuyyuu heerumuu hin dandeessan warri heerumaadhaaf hawwuu qabdan. Warri heerumaaf hawwuu hin qabne ammoo tun sagantaa dheertuu akka keessan qabdan daruurii heerumuu hin jechuudha. Akkasii kun Dhiifama dhiifama. jirtan. Ilaalas jirta warri dhiira dhiira yamanii jechuu keetti. Maal ammoo qabanii Akkasii. ni heerumu. Ilaa ilbiisa. Yoo fuudhuu feetanii ni heerumu. Namni ni dandeenya. Ah, ni heeru. Ni heeruma birra guddaa ni heeruma. Dhiirti irra guddaa ni heeruma. Heerumeeti badala silaa dhalaan hirkatee jiraatu. Inni dhalatti hirkatee jiraata. La, hin feeru. Turtee jirti yaa fuudhuu itti jirti. Maal jalatti jirtu? Dalagatti. Namuu dalagatee na fuudhu malee. Kan itti hirkatu balbala kanatti hirkatu. Maal isiin geessi? Maaluma naan ka'e. Dalaysisanii Kasitti dalay. hirkatu hin fadhin. Eewa. Kan hirkattu. Bakka akkas Yoo ta'an san irraa keessaa maaluma tokko. maaluma. Yoo kasitti hirkatu Gosa yoo jijjiirre gosa yoo jijjiirre bare. Maal jira? La. Egaa kan tirkatu Muhammad. Yoo jijjiirre taatu. Mijiyoo sapiraasa godhu deemu dubbii sana dhageettee yaadan jijjiirii dhiyaate. Malee malee naa heeru anaafuutu hin ta'in. Laa sun bar beekaa fi. Ee, beekaa fi, Wanni sa. yoo qaban waan isin hin taaneef bakka maatii dubbii takka takka isin hakkanne kabaltii takka malee. Kabaltii takka malee galatoomne galatoomne shukran. Akkasii daawwattoota keenya qaqqaalii fi gaarii daraartuudhaan tani sapiraasa godhuuf deemnu isaatu daraartuu jaalataa dagalee jiruu tiyyaa ta'ee hanqaa umrii tiyya guutuu na waliin jiraadhu jechuun itti deema har'a jilbeeffadhee sitti waan isin jettuun gabalumaa kan ta'u silaa sitti beekamta. Yoo sitti hin fedhu yoo siin jettu. Walitti araaramne dura walolee turre beete hin diddu jedhuma yaada. Yoo diddee Akkam takka irraa amantii qabda yoo sitti. Ayyoo didde waan hin godhuu danda'us hin jiru asumatti itti cufee isin yaadani kan hunda bichisiisa. Sanni dhootii jechuudha. Wayii horii gaarii. Salmaaf hin deemu jiraachuu sitti baasa. Jiraachuu sitti bara waasaa qabu. Laa Muhammad. Namni nama Wayii jaalatu ajjeetura yaani akkuma namni san jiraatu barbaadan fakkaata. Egaa nama nama jaalanne kan namni sana. Qoti qoon hin nyaachisa. Ani nyaadhu ree yoo xiqqoo xiqqoon ol kaadhee nyaachuu taate. Xiqqoo xiqqoon isin nyaachisa. Kalaas ammaan tana. Akkasii daraartuun asin jirtu ammaan tana tani sapiraasa godhuu deemu daraartuun Ni dhufaa jirti. akkasii yeroo isin dhufte sapiraasa jedhee rifachiisne fuula kana dura jilbeeffatee hamartii kan itti kaasaa hanga xumura sagantaa keenyatti nu faana turaa isinitti hin dheeressinu gaasaa haasaa haasaa isinitti hin dheeressinu. Kallattii baan gara aruusitti keenyatti isin dabarsinaa yoo isin tole isin jette yoo aruusni. Yoo tole naan jette Aruusaa jimalatti. aruusni kiyya torbee takka booda. Dhuguma haa jimmata jimmata Mata kana. akka irraa. Yoo isin si didde immoo amata akka as deemuti. Anaan sirraa qaba. Yoo diddee. Yoo didde jimmata amata akka as deemuti. Amala deemu sana illee yoo diddee. Haa gara garuma barbaadatee tabiraa. Egaa seeti lafa meeshaan isaa. Amata guutuu moo? Firaashinee maa'uun abballate. Anaa dhufee signaa lafa baay'ee argate. Rakkoon qabu illee irraa illee malte rakkoon qabu. Namni ni hawwa. Amata 25 waan hin dabreef. Yaani fuudhuudhaaf hawwii guddaan Dirqama baatee lissa shaabeetan. Jireenyummaa isaanii warri dhiiraa kun bar fuudhuma irratti dha natti fakkaata. Garuu kanaaf laamni yoon fuun akkam jiraata ammoo laal nuti warra jaartiin qabna akka galataaraa ilma Konferensi. warra akka Abdullaa kan laal turan. Gabbatee dhoo Abbaan Mubaarak. Daawwattoonni beektu. Si arabsu jira jechaas malee amma Konferensi gabbatee warra namatti jiru kana. Egaa warra jaartiin qabnu kan jaartiin qabna jalaa baasanii beekta. Ati maal si gabbisee akkas taanaan? Kaadhimaa oliin dhiyeeffatu. Amma kanima waan isaa malee waan na ofiin Laafa dubbitti kana naaf eegatan isaa jira. jira jira ta'e akkamitti dhiyeeffatta waan asii fida. Meeshaan akkam gidduu. Deembitii Abdullaa. Anumaa si fida asuma ta'e eeggadhu amantii eeggadhu. Biyya bara. Shaayii fi waan fidi. Deembitiin gaamiin maalaa deembitii. Yoo ni fi amaaraa jira si kennu yoo akkasi gidduu taate nama si keessa deemu. Giddii walirraa fudhachuu eegalee. Asmaanitti kaamila galaa deema. Dachaasi. Egaa inni arga. Aananii fi bita fudhatan. Dandeettii arrabaati malee itti aananii fi fudhatan. Yaani kaballi islaamii namni wal ilaalu waa hedduu beektaa as keessatti maal faana namni kun dura nama biraa jala onneen takka nama biraa nama lama jala si eegan jaalatte jaalatte Jaalatte. si masani Yoo isin didde akkamitti jaalatamu? Osoo lafa Lafa jiru. taduga takijiba jaalatte taduga jaalatte Lafa taphee taate. Nuti lafa jiru hatummaan jaalattee dhabdee ammaa osoo nuti lafa ta'an jiru nama biraamu. Anamma beeka jaalallee qaba jaalallee yoo jiraatu baatellee ani nagarree garuu nis na nagarree yaani inni na argee jira bis ani na hin geenye malee wal bira hin geenye ani immoo likkitti nagarra dubbatu bas as keessa laaladhu dhugumaa harkaa kaan hirkishuu yoo kijibaa Baay'ee. Namni amma mana arabaa. Daawwattoota mi'anuun beeku. Namni mana arabaa namni jira. Abira. Rakkoon tana. Asuma keessaa dhaabbatee deemi. Nama namni hojii irra jiru mana arabaa ama tokko fa'aa kagee. Hin jiru. Itti hirkachuu fedha. Aywa. Itti hirkachuu Kan dalagaa tamaalaa qabdu fedha. Hatatti hirkatu barbaada. Ni heeru. Haraas akkas taanaan heerumaa. Yoo isin tunna didde niin heerumaa jira. La la la, anaa jiraaf. Bas inni nyaata godhuu ni beeka. Waa nyaata gisee matbakani maal Akkas taanaan kaa isin gimaa binnee turte. beektume Waan biraan irra dhiisi wallahi. hojii alaa isaan barbaadu. Isin nyaatuma dhadhaa godhiif. Kanneen laafama. Isin dalagdee mana natti afitti jettee mire ati kun matbata seentee nyaata gootee fi mana nagdattee hojii miicuu ni beekta. Hojii qasaala asii biyya kana. Qasaala wanni si fuudhuuf qasaala dhiqachuu dhahoo akkas taate dhiqadhu qasaala. Harkaan haa dhiqu. Aywa aywa. Dalagaa Biyya kana ni jira saala argee tokko. jira. Dirqama harkaan. Waliin kan lama. خلاص سافرت maaliif isin shuku. Michi yoo gaa hin dhufne. Mijii dhufu tasaa abdataan ture. Maal abdalaan yaa'e? Isin ulaalu jirti. Jaayistaa garuu jirtiin isaa. Aywa. Tolfadha.